Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya qaalii jala jirtu. Bakkee isin jirtan hunda nageenyi Rabbi haa jiraatu. Akkam isin nagaa keessanii jirtu jajjabaattu. Bakka isin jirtanitti nagaan Rabbii isiniif haa baay'atu isiniin jedha. Osoo amantii kutaa wal hin qoonne akkam mee isin jirtu jajjabaattu. Baga jiraattanii. Har'as waa irraa fudhattanii. Waanuma irraa barattanii jedhee yaada inshaAllah. Akkas jechaadha. Yaani waan dhugaa dubbachuu akka ijoolleen tinarra of eeguu qabdu takka argee waan kanarraa maaf hin dubbadhu jedhee dhufe jechaadha. Akkasii maaltu irra isin fakkaate viidiyoo asirra isiniif kaaya. Mucattii sanatu mana madaamii keessa hojjechaadha. Kootii tokkisi jedhanii itti kennanii isin galte kootii tokkisi jedhanii itti kennan isa ka shorxaa jechaadha. Ka poolisii isa kana uffattee ittiin caffaraatti jechaadha. Ittiin caffaraa viidiyoo waraabdeetti. Waan nama ajaa'iba. Sila yaanii tiiktook irra gadhiifteetti isin ammoo Tiiktokii kana isii bicha fayyadama akka seexan hin beeku dhugaa dubbachuuf taanaan. Namoota baay'ee argu jira fakkeenyaaf namoota dhugaa dubbachuu wallahi laazii waan nama ajaa'ibaa jechaadha. Namoota fakkeenyaaf akka waan mana ofii jiraniititti kabatii isaanii irra ol bahanii akkasitti caffaraa maal jedha akka waa isaan hin argine jarri fakkeenyaaf mana jiraatte dhiifte dhugaa dubbachuu hin argan. Mana baay'ee fakkeenyaaf kaameraa hin mul'atu malee jira. Isin galtee kaameraan dhoksaa jira jechaadha. Garuu ammoo isaan kana yaani sijjamara bilbilli tokko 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 tokkotu mul'isa malee kaameraa mana keessaa kaameraa dhoksaa wallahi hin mul'isu jechaadha bilbil baay'een. An fakkeenyaaf kiyya kuni hin mul'isu. Bilbilli lameenuu hin mul'isu jechaadha. Isin galtee maal akka ta'e garuu hin beeku ani. Garuu hin jira. Jiraachuu ammoo yeroo baay'ee milikitii yaani yookiin waan wayyoo godheetiin hin jedhe waan wayyiin isii yookiin na dhossee dhossee yookiin waan wayii godhadhee yoo nyaadheetiin hin jedhe isa kana namitti ni argiti. Nyaanni isaanii hona jibbiseetiin hin jedhe waan mana jiru buddeenas haa ta'u daabboos haa ta'u waan tokko tokko godhadhee nyaadha jechaadha. Isa kana na gaafattisi. Isin galte isa kana na gaafatti maqaa isaa maal jedhama naan jetti garuu isin mana hin jirtu beekaa mana hin jirtu kaameraa illee hin jiru garuu waan hin jirre fakkaata garuu isin dhoossa waan kaameraa dhoossa jira mana kushiinaa keessa akkaan shakketti jechaadha garuu ammoo ifa bahee mul'atu maabiraatii keessa jira waa isin dhibu ammootiyyuu maabiraatii ifu keessa maabiraatii ifu keessa jira haala sanis sa'aatii 24 hin dhaamu jechaadha wanti sun inuma ifa bulee ifa magariisa jechaadha ifa hin dhaamu. Dhimmummaa wanti kun hin dhaabneef maali jedhee yaani matuma kiyya keessa yoo yaadee yaadeetiin hin jedhe kaameraa ta'uu isaa naa galee jechaadha. Itti aansee ammoo namitti illee oduu fiyyuu mana hin jirree na gaafatti jechaadha. Wanti kun akkan maqaa isaa maal jedhama? Akkas akkas naan jetti beektani. Kanaafi manneen baay'ee waan akkanaatitu jira jechaadha. Garuu isaan ammoo yoo mana keessa lallaalanii dhabaniitiin hin jedhanii waan hin jirre itti fakkaata. Garuu hin jira kaameraa. Kaameraa biraatu dhiisaa hattan bilbilaanuu nama to'achuu hin danda'a. Yoo mana jiraatan dhiisaniillee bilbila ofiitiinuu bilbila saraatinyaa ofii ofirra konneekti godhanii haala saniitiin fakkeenya saraatinyaa baay'een kaawwannaan biyya irraa dhuftee waa hunda keessa hin beekne imeelii akkaataa itti banatan hin beekne namoota baay'eetu jira jechaadha. Namoonni kun ammoo imeelii ofii bananiitiin hin jedhanii yoo warri ofii baneefii jedheetiin hin jedhe waa hunda arga jechaadha. Waa hunda arga. Isin galtee? Kanaaf akkuma fakkeenya bilbila san waliin fayyadamaa jiranii jechaadha. Dhugaa dubbachuu ana waan narra gaheerutu jira. Yeroo jalqaba biyyarraa dhufe jechaadha waa'ee kanarratti. Kana isiniin jedha. Namoonni baay'ee akka waan bakka nu argaa hin jiranii isaan mana hin jiran jedhanii kabatii irra bahanii firiijii tallaajaa irra bahanii fireezarii irra bahanii dannasanii caffaranii ol utaalanii gad utaalantu jira jechaadha. Itti aansee immoo kaameraa afutti kaamera yookiin mana keessa achi achi kakkaan takka hin jirtu takkana doortee nama ilaaltu takka isiisa afutti isiisa afutti waa nyaatan jechaadha gari garii yookiin naan dhugaa dubbachuu viidiyoo garii oluun baasu akkana itti kolfeetu bira darbe jechaadha dhugaa dubbachuu yeroo baay'ee komantii illee nama barreessuu hin jaaladhu dhugaa dubbachuuf viidiyoo isa yoo natti tole irra dhaabadhe ilaalaa yookaan ammoo yoo dabarsee bira darba jechaadha kana laaleetuma dabarseetuma bira darbeetuma dhiise jechaadha isa san Akkasitti akka waan sila afaan kaa'uuf kataate ana naaf hin galle. Akkana bira keettee nyaatti jechaadha buddeena. Sila buddeenni mana isaanii keessatti hin godhamu sijjamar alumaa bitteetti taa'u kenna. Yookiin naa ofiillee godhachuu dandeetti meebi garuu isaan hin beekanii jarri nyaata waan ta'eef baay'ee isaanii nyaataniishu buddeena akkaan beekutti. Akkas garuu meebi tokko tokko jiraachuu hin danda'anii kan nyaatanii walumaa galatti wannan jechuu barbaadu maali hojjettanii dhugaa dubbachuu fi of eeggannoo godhaa wallaahi ijoolleen keessattuu aaddisii alaa dhuftani. Maal jennaan isaan argaa jiran jettanii uffata isaanii fuutanii uffattani. Uffata isaanii isin bareedee yookiin fuutanii uffattanii maal jettanii ufiif bikkitanii mana keessaa kophee godhatanii deemtanii dhugaa dubbachuu amma waggaa 2 meeqa dura biyyattii takka miidiyaa kanarra argaa ture jechaadha. Argaa ture nu marsinuu. Uffata isii takka uffata isii uffatteedha. Uffata isii uffatteedha. Uffata isii uffatteeti na himinii jettee ilma isiitti himteedha. Garuu dhugaa dubbachuuf waan ture akkasiin martinuu arginee jirra isinillee argitanii jedhee yaada. Kana fakkaata. Akkasitti ilma isiitti na himin jettee ilma xiqqaa namitti itti dhifattee deemteettu na himin jettee akkas uffata isii uffatteedha. Haala saniin booda deemee daa'imni hin hime. Waan osoo takka illee hin qabu hin hime. Akkasitti wanni jedhame jechaadha. So maal jechuu barbaade? Wallaa isaan argaa hin jiranii jettanii akka barbaadan hin baxiraane mana isaanii keessatti mana namaa keessatti namoonni baay'een fakkeenyaaf amma madaamiin kan baafattee na darbattee hin ajjeesuuf taatee na dhaqqabaa minaan wanti warri jedhu kunniin dhugaa dubbachuuf irra caalaan garuu hundallee hin jedhu iyyuu irra caalaan warroota hojiis akkaataatti hojjetu hin beekne takka amala isaanii baruu dhabe lama isin galte warroota amala biyya yaani warra maal jedhan sila akkasii walumaa galatti namni waa malee naxibii takka namarra qabu malee gabbaasee nama hin darbatu jechaadha dhugaa dubbachuuf kasii fidattee hojii fi gadi baaftee isin hin darbattu waa malee amma sii tana maal godha isiniif fakkaate qabanii galchan jechaadha qabanii galchan jetti tana akka kaleensutti akka kaleessaa kana wanni hojjattee viidiyoo hojjattee gadhiiftee akka hadhaa kana qabamtee galte jechaadha. Tikeetti murtee kallattii waan biyya darbatte namitti. Akkas jedhamee haasa'amaa jira. Illee waan wayiidhaan dhaga'ee jiran jettanii akka barbaadan hin ta'inaadha. Of eeggadhaa dhugaa dubbachuuf taanaan. Akkasii bilbila keessanii isin eeganii yeroo ammaa kana kaameraa dhoksaatiin nama eeganii isin galtee waan isin hojjettan tokko tokko isaatiin isaan bira oola jechaadha. So kanaafuu of eeggannoo gochuutu isinirra jiraata isiniin jedha. Ana maaltu narra geessisuuf fakkaate yeroo mana kontiraataa jiru yeroo jalqaba fireechi biyya irraa dhufe maaltu na mudate isin fakkaate yeroo san baay'ee tokko oo'a akkasi gara kaan namitti ammootiyyuu namitti tiyya yeroo baay'ee wanni kana banuu natti hin dhiiftu mukayyee kana banuu natti hin dhiiftu akkasitti na ho'isee na uffata hunda ofirraa yaasee uffata hunda ofirraa yaaseeti shaarbiilee ofirraa lafa kaa'ee namni takka mana hin jiru jedhee namni tokko illee mana hin jiru ammootiyyuu yeroo sahattan ollaan illee fayyadamuu bilbila naaf kennuu didde waan ta'e wayii fa'a. Akkasitti gara kaan bakka namni takka bira hin jiru jedhee uffata tokkisu jira ammoo. Na ho'iseenna kaawuyyaa walitti nama ho'isaa mura hin beektanii mana sana mukayyifni baay'ee ittiin banamne. Akkasitti akkas gara kaan ofirraa baasee bakka yaani kan dooraa wanni bichaa maal jedhan sila yuunifoormii waan akka kan dooraa kana godhadhaa surreen godhadhu jedhu surreen godhadhu iyyuu waan akka kan dooraa kana godhadha wanni yuunifoormii waan isin dhibu maal jennaan namni mana hin jiru jedhe ergasii ammootiyyuu dhiibatee dhugaa dubbachuuf ta'an akka ittiin nahi jechaadha ergasii booda viidiyoo nama mul'ise namichi takka takka yeroo ani ofirraa yaasaa irraa jammaree jechaadha nama mul'ise namichi namitti biratti ati waan nu si arginu hin seetu nu garuu si argina mana jiraanne dhiifne illee hin argina takka takka bakka ati deemtu hundatti si to'annaa naan jedhan. An garuu wanti takka mana keessa hin jirtu uumaa argaa jiru jechaadha. Kaameraalee mana keessa hin jiru jedhee akkasitti yaadaara ture. Isin galte Garuu kaameraan dhoksaan jira. Kaameraan dhoksaan jira ergasii ammoo tiyyuu bilbila kiyyallee irra connect godhanii nama waliin akkatti qaaqu viidiyoo namoota akkamii waliin akkatti qaaqu isin galtee tokko tokko isaatiin viidiyoon kiyya wanti martinuu isaan bira jira jechaadha. Jennaan kan fuudhee namichi bilbila fuudhee na mul'ise subhaanallah akkatti nahe akkatti nahe sila maal jechuu jedhee wallaahi bakka wanni jedhe jechaadha. Maal jennaan kanarraa maal hubadhere yeroo san yeroo jalqaba jalqaba jechaadha bakka akka biyyarraa dhufeen torbee takka iyyuu hin geenne ture. Innaa kana isiniin jedha lamuu deebi'an waan akkasiitti hin deebine jechuudha dhugaa dubbachuu akka waan na bira jiraniitti of eeggadha jechaadha. Akka waan na bira jiraniitti of eeggachaa ture. Isinii galtee? Innaa akkasii isaan bira jiran jettanii uffata isaanii uffatinaa. Isinii galtee wallaahi akkana isaa hatuutti illee hattan nyaatumayyuu haa ta'u wantoota fakkeenyaaf nyaatinaa isin jedhanii hin jedha namni gariin fakkeenya addaan ta'an qabu waan akka waan kana hin tuqinii firiijii kana naman jedha namni garii garii taataa hin qabu. Si galtee ati shoomte beelofte dhiifte dantaa isaaniitii miti waan ta'eef. Kanaafi waa isaan hin tuqinaa isin jira hin tuqinaa isaan argaa hin jiran jettanii waa isaanii lammootii hin tuqinaa dhugaa dubbachuuf taana akkasii maal jenna of eeggannoo godhuun baay'ee tokko barbaachisa. Dhugaa dubbachuu haala hunda keessattuu barbaachisaadha of eeggannoo gochuun. Innaa kana isiniin jedha. Rabbi akka nagaan biyya nu baase nagaan biyya keenya nu haa galchu. Wallaahi. Innaa kana isiniin jechuu barbaada. Viidiyoo kana immoo yoo like subscribe godhaa isiniin jedha. Uummata akka illee isinirraa hir'atanii uummata akka itti kafaltanii like godhaa subscribe godhaa isiniin jedha. Jajjabeessaa mee. Mee please nu jajjabeessaa mee itti kafaltanii. Innaa akkasii fayyaa ta'a nagaan naaf jiraadhaa isiniin jedha. Kanaaf rabbi isin haa eegu waan namarraallee of eegaa isiniin jechuu barbaada irra deddeebi'ee isiniif himaa. Rabbi isin haa eegu akka nagaan biyya isin baaseen nagaan biyyaa nu baaseen nagaan biyya keenya nu haa deebisu fayyaa ta'a nagaan naa jiraadhaa isiniin jedha. Yeroo gaarii qabaadhaa isiniin jedha. Viidiyoo kana gammaa.